tarkaanfii Doonaald Tiraamp diinagdee addunyaaf sodaachisaa ta'e dabarsan irratti waan qopheeffanne qabnaa hanga xumuraatti nu faana tura. Mariin mootummaa Ameerikaa fi Iraan jidduutti biyya Paakistaanitti gaggeeffamaa ture waliigaltee malee xumuramuu isaa hordofuun pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp tarkaanfii cimaa diinagdee addunyaaf sodaachisaa ta'e dabarsanii jiru. Akka kanaan daandiin bishaanii Hulula Hormuz guutumatti akka ugguramu ajaja dabarsuun isaanii dhimma waldhabdee biyyoota lameenii caalatti walxaxaa kan taasisu ta'us addunyaa yaaddoo guddaa keessa galchee jira. Kaayyoon ijoon uggura kanaa dooniiwwan karaa dhiphaa kana keessa dabran hunda dhaabuun Iraan irratti dhiibbaa dippiloomaasii fi diinagdee gochuu ta'ullee daldala boba'aa addunyaa harka 20 Hulula Hormuz qaxxaamuru irratti uggurri Ameerikaa kun guutumatti adda kutuuf kan deemu ta'uu gabaasni sodaachisaan bahe kun addeessee jira. Kana keessatti xiyyeeffannoon Ameerikaa boba'aa biyyoota michuu Iraan ta'anitti ergamu dhorkuu fi galii isaan Iraaniif kafalan addaan kutuun dandeettii diinagdee biyyattii laaffisuuf kan karoorfamedha. Daandiin bishaanii Hulula Hormuz kun sochii diinagdee fi daldala addunyaa keessatti iddoo murteessaa kan qabu yoo ta'u, keessattuu biyyi Chaayinaa boba'aa isii keessaa harki walakkaan daandii kanaan waan qaxxaamuruuf murteen kun diinagdee Chaayinaa irratti dhiibbaa guddaa kan uumu ta'uun hubatamee jira. Uggurri Hulula bishaan Hormuz kun dhiibbaa kan uumu Iraan irratti qofa osoo hin taane Ameerikaa fi Chaayinaa jidduuttis waldhabdee haaraa uumuuf agarsiiftuuwwan garaagaraa mul'achaa jiru. Chaayinaan gama isiitiin daandiin daldalaa kun isiidhaaf murteessaa ta'uu hubachiisuun Ameerikaan daandicha akka hin cufne akeekkachiisa gitaa kenniteefii jirti. Ogeeyyiin siyaasaa akka ibsanitti haalli kun Chaayinaan waldhabdee kana keessatti hirmaannaa kallattii akka gootu kan dirqisiisuu fi hariiroo idil addunyaa irratti dhiibbaa kan fidu ta'uu ibsanii jiru. Kunis walgahii Doonaald Tiraamp fi pirezidaantiin Chaayinaa Xi Jinping jidduutti fuuldura gaggeeffamuuf karoorfame irratti dhiibbaa hamaa uumuu akka danda'u tilmaamni kennamaa jira. Gama biraatiin ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araghchi akka ibsanitti Ameerikaa fi Iraan Paakistaanitti waliigaltee irra gahuuf dhiyaatanii turan. Haa ta'u malee gama Ameerikaatiin dhimmoota waliif isaan galcha jedhamee yaadame irratti jijjiirraa waan uumameef mariin fashalaa'uu isaa dubbatanii jiru. Afyaa'iin paarlaamaa Iraan Mohammad Baagir Galibaaf murtii Ameerikaan uggura Hulula bishaan Hormuz irratti dabarsite kana itti qoosuudhaan Iraan doorsisa kamiifuu akka harka hin kennine ibsanii jiru. Humni galaanaa Iraanis deebii kenneen dooniin waraanaa kamuu Hulula Hormuzitti dhiyaatee yoo argame haleellaa cimaa akka irratti raawwatu akeekkachiisanii jiru. Dhumarratti Doonaald Tiraamp Hulula Hormuz ugguruu qofa osoo hin taane Iraan irratti haleellaa qilleensaa eegaluuf yaada akka qaban gabaafamee jira. Gaazexaan Wall Street Journal aangawoota Ameerikaa waabeffachuun gabaasa kana kan baase yoo ta'u, masaraan mootummaa White House dhimma kana irratti filmaanni hundi jiraachuu isaa mirkaneessee jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya jaallatamoo akka odeeffannoon keenya yeroo yeroon isin dhaqqabuuf Oromoo Voice Media follow, like, share waliif godhaa jechaa odeeffannoon har'aaf qopheeffame kana fakkaata. Hanga ammaatti waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa yeroo gaarii keessa nuuf jiraadhaa.